Maatii kanaaf ammaa booda abbaan kiyyallee nama kan ta'u natti hin fakkaatu. Haatillee akkasuma rakkoo guddaa keessa seennee jirra ishii dhabuu keenyaati. Na xoortii, na daggaftii, bakkan jedhetti na jalaa qalanamtee hanqalamtee hospitaala mootummaa keessatti an beeku ani kanumaa amma mucayyoontii as dhabee. Miizana Amaan kan jedhamu biraachii sanarraa clinical pharmacydhaan digiriidhaan eebbifamtee tokkoffaa baatee, achumatti yuunivarsiitiin qaxaree masterii kee qabachuu qabda, barsiiftuu taata jedhaniini Xuqur Ambassaatti erganii masterii ishiidhaa bara 2010 irraa calqabdee haga baranaatitti barachaa turtee, Waxabajii kana keessa eebbifamta jedhamtee researchii deddeebitee Xuqur Ambassaatti hojjechaa jirti. Anallee gargaaraa turte, obboleettii tiyyallee ana cinaa kan jirtu ni jirti, ishillee gargaaraa turte, mindaa argattu hundaa nuuf kennaa turte. Gaafa 17 hojii duree manaa baatee jettee obboleettiin natti bilbilte. Hin gallee bultee naan jedhanii. Ijoollee bira deemti, gwaaddanyoota isii bira deemtee bulittiilee jennaan, lakkii, gwaaddanyoota kee ishii bira hin geenye naan jette. Xuqur Ambassaadha mucayyootii irratti bilbilanii. Advisoriin ishiidha. Mucayyoon qulfii labii keessatti hojjettu maa biraatiin hin dhifaa. Qulfiin cufaadha. Mucayyoon qulfii naan deebifnee eega kaleessiin argine argitanii jedhee dawwale, lakki nusiin agarree jetteeni, mee koottaadha Xuqur Ambassaatti nuun jedhe. Xuqur Ambassaa dhaqne. Xuqur Ambassaa dhaqnu poolisiin haga dhufee banutti nuun jedhanii eegaa turree, sa'aatii muraasan booda poolisiin federaalaa dhufee balbala qulfii biraatiin banne jedhanii bananii, hoobudanii ilaalanii, mucayyoo tiyya mormi qalamee, dhiigni lafarratti gajjigee, ishiin duutee, ishiin qalamtee, morma qalanii akka horiititti na jalaa qalanii. Maaliif akka qalanillee, akkamitti akka qalamtellee namni na gaafate sagammaan jiru. Rabbi si haa jabeessullee namni naan jedheen jiru. Hospitaala sanirraa komiin hospitaala sanirraa qabu kana. Kan biraa micayyoon tiyya poolitikanyaa miti. Ani poolitikanyaa miti. Ani waan ammallee mootummaa kadhadhu. Anuma dhiiga micayyoo tiyyaa, nama micayyoo tiyya qalee ajjeese, biyya keenya biyya nagaa kana keessatti nama kana na godhee akka naa baaftanii, mootummaatti dhaamsa akkanaa himtanii akka itti naa jabaatu mootummaanii. Uummanni Itoophiyaa immoo bakka jirutti hunduu dhiiga micayyoo tiyyaatii fi waaqa naa kadhatu. Dhiigni micayyoo kiyyaa akka ba'u waaqa naa kadhatu.